Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan kabajamtootaa fi jaalatamtoonni hordoftoonni Barsiisaa Oromoo App. Alhamdulillah, naga kooti. Nageenyi kiyya kan jaalalaa kan kabajaadhaa bakka jirtan mara sana gahu. Egaa daawwattootan kiyyaa, barumsarraa kana keessatti wanni isin barsiisu haala beeksisa garagaraadhaa kan jawwaala keessan irratti dhufee isin eeshu haala itti ofirraa cufuu dandeessanan isin barsiisa. Egaa yeroo tokko tokko beeksisi tokko tokko namatti dhufuudhaan nama eeshe jechuudha. Osuma Facebooka laaltanii yookiin osuma wanta garagaraa laaltanii beeksisa isinitti fida. Beeksisi sun immoo sekoondii 30 ilaaltu malee ofirraa X san dhoottee ofirraa cufuu hin dandeessu jechuudha. Kanaafuu wanta akkasitti isin rakkisu haala itti ofirraa cufuu dandeessan isin agarsiisa. Egaa daawwattootan kiyya, gama barumsaatiin darbuun duratti warroonni YouTube chaanaala kiyyaaf haaroo taatan baga nagaan dhuftan jechaa, YouTube chaanaala keenya subscribe godhachuu hin dagatinaa. Yeroo subscribe gootan barumsi asirratti dabarsinu guyyaan guyyaan nama dura akka isin bira gahuuf mallattoo notification san click itti godhaa, achi booda all ka jettu irratti godhadhaadha. Akkasuma barumsan garraadhaa isin darbee YouTube chaanaala keenya jala seenuudhaan waan isin dhibe hunda barachuu dandeessanii. Barumsa keenya yoo isinitti tole viidiyoo keenya like gootanii nu jajjabeessuun hin dagatinaadha. Egaa gamanumaan hangama barumsaa isin dabarsa, hanga xumura viidiyoo keetti na faana turaa, na hordofaa isiniin jedha. Hayyee daawwattootan kiyyaa, beeksisa gargaraadhaa kan jawwaal keessan irratti dhufee isin eeshu ofirraa cufuudhaaf settingii mobaayila keessanii keessa ni galtanii, asirraa matarraan gadi buttanii settingii irratti click ni gootanii, achi booda gad deemtanii Google ka jedhamu irratti click ni gootanii, achi booda haala kanaan isinii fida. Yeroo haala kanaan isinii fide ads ka jedhamu irratti click ni gootanii, ammallee ads by Google ka jedhamu irratti click ni gootanii, ammallee haala kanaan intarneetaa fi Chromeii isin filachiisa. Kanaafuu amma jechuudha kan intarneetaatti cufuu qabdanii, kan Chromeiitti cufuu qabdan jechuudha. Amma kan intarneetaa cufnuuti kan irratti click ni gootanii, achi booda haala kanaan fuula kana isinii bana. Sarara sadii kan irratti click ni gootanii, achi booda ads ka jedhamu irratti click ni gootanii. Egaa achi booda haala kanaan isinii fida jechuudha. Amma jechuudha akkuma isin asirratti argaa jirtan jechuudha, rightiin tuni banaa jirti jechuudha. On irra jira jechuudha. Kanaafuu wanti gochuu qabdan jechuudha off irra keessu jechuudha. Rightiin click irratti gootaniiti. Haala kanaan turn off ka jedhamu irratti click gootanii. Egaa haala kanaan amma off taatee cufamtee jirti jechuudha. Isinii galee, amma kan intarneetaa ofirraa cufnee jira jechuudha. Kan intarneetii fidu jechuudha. Amma yeroo tokkoof of duuba ni deebitanii. Ammallee of duuba ni deebitanii. Okay, ammallee bakkuma silatti isin deebisatan jira jechuudha. Akka sirriitti isinii galuu fi ammallee Google ka jedhamu irratti click gootanii, ammallee ads ka jedhamu click gootanii, ammallee ads by Google ka jedhamu irratti click gootanii, amma kan intarneetaa cufnee turre jechuudha. Amma kan Chromeii nu hafe jechuudha. Yeroo haala kanaan intarneetaa fi Chromeii isin filachiise Chromeii irratti click gootanii, ammallee irratti click gootanii. Egaa achi booda haala kanaan ammallee weebsaayitii Chromeii keessa hin gasha. Ammallee sarara sadii irratti click ni gootanii. Ammallee ads ka jedhu kana click gootanii. Egaa ammallee haaluma kanaan isiniif jechuudha. Kunis kun akkuma argaa jirtan kun banaa jira jechuudha. On irra jira. On irraa gara offitti deebiftu jechuudha isin gale. Egaa off godhuudhaaf ammallee right irratti click gootanii, ammallee turn off ka jedhu irratti click gootanii, ammallee go ka jedhu click gootanii, haala kanaan ofirraa cuftanii jirtan jechuudha. Kan Chromeii keessaan dhufu jee kan intarneetiin fidu, kan Chromeii fidu jechuudha. Isinii gale. Egaa haala kanaan salphumatti beeksisa garagaraadha kan mobaayila keessan irratti dhufee yeroo hunda isin jeeqee isin eeshu ofirraa salphumatti cufuu dandeessanii jechuudha isinii gale. Egaa daawwattootan kiyyaa, isinii gale jeetan abdii qabaa. Barumsa keenya har'aa asirratti raawwata. Barumsa dabalataa argachuudhaaf chaanaala keenyaaf haaraa yoo taatan subscribe godhachuu hin dagatinaadha. Barumsa keenya yoo isinitti tole viidiyoo keenya like godhuu hin dagatinaadha. Barumsa birootiin haga walitti deebinutti waan hordoftaniif galatooma.